point only. Hiragina, Wanga, Baradar Gevana Savina, Galatoma. Akamote. Nagalitani. Yung mga ko na tinuman ka ba? Kautalo ka ba? Anadan kabanan na si Bate, kabanan ko na nakakte, di ba ka nakapsinte? Amau dawa hai, tuna tu gulai na kau jira. Itu Galatoma, itu apa tu dia? आवाज में तुरंत तो ये बोले ना वही तक देखने आवाज में बोले उतार आवाज अंदर गुजरो मुझे नम्मी कैसे पूरा तक ताऊ को ना बुझाए जमीनी तबसो लगे थे रो लेरा बोल अगर का तबसो तुम आ तक आलिफ जितने एक कैसे तुरंत बिया रागी बनते नहीं Jabuti, Hargeisa, Yemeni, Garuda, Italian, Germany, African. Warra why Kafuna, Ramaisus. It always was not thinking no one thought any. You know, to make a day answer would have been Yala. Look at the great community. Manak is a white and Logan. Mugat Hidamata, Mugat Hidamati, Bati Lavadro. Christmas Eve 2005. I did not know a single person, a single one coming here. The American way बात करके थी, आप लोग फालतू के लिए कितना बार हम जाऊँ, जब घर भी जाऊँ तो किसानी पूरे साल दे, उन्नत में नीले लंबे हों Why the better Koda can eagle to judge the sun? Buffet? Because the band that got away. You know the story that I was that really was started. Nakakatis, very innovative about Kita to it. And more than he has gone to it, more unlike a another Egagas and Lae Barabaran. I was going to Devia, I was going to Data. News keka, news kara, Governor Oromo Farstis, Governor Emanis Barabaran Devia, Umar Ratile, Gabo and the Namu Station was home station, one of the Devia. Bodera, Sundarako, Momo, and 2018, I think one of the first times I came back to Rapo Business and the one of the Chibra, turning up to Magalan to him. You know, who the latest Gawan आवाज़ मछली की कमी, किचन कमी, और ग्रोथ होती, तो गाना वाली गमा दिखा जोशुर, मगर केर में बने कागज़ को, बाइक ना, इनर की ना, इसी नरा और कुछ ने इसमें केरल उधर गया था, गरु, अकुआ हमारे जो, इनमें जीपू सरकार अंदर गरु, हम तो मान दे इधर कुछ भी चीज़ थी, खाना बंगल ले जवाब का, अकुआ नरको, इसलिए जो अनुभव करने का इसलिए तो नरको जरा, लोले खाए बोलूँ, लोले कटक बोलूँ Bagi nanti bagi asal pun itu nama gambar tu. Gambar tim teknik kalau itu, gambar teknik kalau itu orang tu, orang apa tadi awal kerana itu gagal pulang. Orang sekian itu rumah gambar dah, orang men zero nak pakai, dua juta le. Bukan sih sabda, kaya orang pun tak bersatu kerja sambil berada bahin. Namun terhad, namun jauh, bukan murah sangat tinggal ni. Osoo jiraatanii bara walirree hedduu gaarii ture ta'us immoo nullee karaan keenya saru wanni guddaan gaafa isaanii dheedu isaan boodatti hafnee waan gaarii hojjenne immoo isaan boodatti hafnee ni laaffanne immoo isaan boodatti hafnee akeeka kaayyoo uummata keenya ni ganne immoo isaan boodatti hafnee waan isaan boonsaa hojjenne immoo waan isaan salphinaan hojjenne kan jedhu waan ta'eef hopefully hanga ammaatitti waan warreen dura dabran waan saaffachiisii ta'e salphisuu hojjete yeroo jedhu waliin hangaramaa galgala ummaa keenyaa bakka bakka biraa kanatti booda kana booda sangaafetti waan uummata kana mataa qabachiisuu fi uummata kana qalbii qabsu akkaan hin dareenee rabbi akka karaa na deebisuu fi isinillee karaa irra na eeguu fi isinillee sarwaan gaariidhaan isin jedha. देखो हवासान गले गुब्बचू करता हवास में कहीं जब यो ताला जुरन
eegaa dhufe kan hojjetan waan godhaa jirurraa wantoota fuulleffannaa barbaachisan keessattuu elementary fi kan gara guddate asitti illee isinillee signaliidhaa turtanii rakkoolee kana hedduu beektanii garuu tokko moo yaadachiisuudhaaf rakkooleen albuuta kan akka jiran kunis waggoottan dabarfamanii jiran qorran kan keessatti akkuma qabsoon Oromoo fi siyaasni Oromoo afaan fajjii keessa seene hawaasni keenya kunis afaan fajjii tokko keessa seene argaatiin jira. Afaan fajjii kun dubala lamaa dhufa. Tokko eksternal alaa dhufa jechuun waan siyaasni Oromoo fi Itoophiyaa siyaasni walii galatti uummata keenyaa afaan fajjii keessa dabalee lafa dhufu yoo ta'u lammaffaa internal dimokiraasii hawaasa keenya jiru irraa akka ga'u. Baqattoonni hedduun haaraan dhufu akkasumas ijoolleen lafaa ta'an dhufu irraa kan ka'e rakkooleen ani argu kan isin irratti xiyyeeffatu kan isin beektan garuu immoo wal yaadachiisuun waajjira ta'e barbaachisaa ta'e kan hin argu jira. Wanni an arge waan positive ta'e wanni arge jira wanni negative ta'e jira. Wanni positive ta'e namni keenya afaan fajjii hedduu keessa jiraatu gaarii facaan afooshaalee jajjabduu jaaratee jira. Waldaalee amantii cicciifatee jira. Hadur masjida nawraatti salaatu hadur churchii nawraatti rabbi kadhatu amma hafii jaaratee babal'ifataa deemaa jira. Abooshaaleen bifa adda addaatiin ijaaraman kun walis gargaaranii waajjirri wal gargaaranii biyyattiif dhibba waggaan fidhamne maatii keenya gargaaruu irratti maatii qabsaa'oo fedhaa jiranii wareegamanii hedduu gargaaruu irratti shoora guddaa qabatanii jiran. Bifa negatiivis immoo abooshaalee fi waldaalee kun jajjabaachuu akka hojii ta'e akka hawaasaatti akka Oromootti harcaatiin mul'ata. Laaffachuun ni mul'ata jechuudha. Namni keenya mirqaan hedduu qabaachaa ture. Hedduu qabaachuu dhabu. Garuu tokko riseet Twitter ni yaadatan namoota santuraa waan tokko amma tokko harca'uu mul'ata. Kanaan wal qabatee namni wal quba qabaachuu dhabu keessattuu dargaggeeyyii waan adda addaa saaxilaa akka jiru yookaan hojii dhabdummaadhaaf abdii araada garagaraatiif yakka garagaraatiif saaxilamuudhaan tokkoffaa osoo isaan hin taane saaxilamne kanarratti ooluudhaaf hojii hojjechuu hin dandeenye maal fi hawaasa keenya waan faffaca'ee jiruuf erga isaan rakkoo seenanis dhaqqabuu fi hin dandeenye. Torontoos Hagaris Edmonton bukoon adda addaatti ilmoota Ameerikaa biraattis rakkooleen waan jiraniif rakkoolee kana furuudhaaf abooshaaleen waldaaleen amantii cimanii turuu fuula kunnuu ta'e hagoobara waldaalee kanaa sirna fuudhuu cimaa waldee hawaasa Oromoo sadarkaa biyyoota alaatti jaala deemsanii ijaaruun barbaachisaa ta'e namni. Waggaa kana ijaaruun immoo hubannaan barbaachisaa maali? We need to redefine the mission. Ayyoon faan, kitaableen faan, saaddoon faan, warreen dura turtan ni beeytanii waldaa hawaasa Oromoo dhaabbataan kan dura gaafa jiraatan hafeen guddaan qabsoo Oromootiin ibsu ture. Fuulleffannaa guddaan harkisa galtan Oromiyaa fi Oromoo irratti kan fuulleffate Oromoo fi Oromiyaa biyya jiru. Amma garuu akka malee wantoonni hedduun jijjiiramanii jira. Gaafasi waan kana yaatan Oromiyaan gurraara Oromiyaa jira. Gaafasi waan kana yaatan Oromummaanii fi afaan keenya dubbachuu rakkisaa ture akka qabsoo fi aarsaa uummata keenyaatti jijjiiramni amma tokko dhufee jira. Ammatti fuulleffannaa guddaa kan dhufu qabu kanatti godhuu qaba hawaasa keenyatti godhuu qabu intarnaa. Uummata keenya biyya alaa jiru ijoollee biyya alaa dhufaa jirtuu fi biyya alaa kana dhalattee guddattu kana aranii tiisanii kanarraa akka ma'i kanarraa maqees kanarra deebisanii ifiifis akka dhuunfaatti namni biyyi Kaanadaa sitiin boontu sabni Oromoo sitiin boontu. Hawaasa kanas tajaajilu hawaasa kanas irraa tajaajilamu. Oromoon biyya jirtus irraa boontu gara fuulduraan immoo irraa fayyadamtu akka ta'u dandeessisuudhaaf ayisee arjansi. Detail one different cases in the know. We are heading to a very serious crisis. Crisis hawaasni dura ture keessa darbe keessa saffisaan seenaa jira. Kanarra aanuudhaaf hawaasa ijaaruudhaaf immoo we need to redefine the mission. Purpose waldaa hawaasa Oromoo fi Oromiyaa kunnisuun akkuma jiru ta'e hojiin guddaan qabu hawaasa Oromoo biyya alaa jiru kana
hawaasa biyya keenya hawaasa keenya biyya Kanada irraa ta'u biyya USA haa ta'u lookalii Torontoo haa ta'u bakka adda addaa jiru kana ijoollee lafaa dhuftuurraa hanga manguddoota soorata bahaa jiran kana tajaajilu irratti providing essential service, essential intervention in the rising generation should be the primary objective of the organization. Hawaasa kan deemsaa cimsaa, isin malaamni qabdanii, waldaanni qabdanii, waldaa kana cimsaa, ijoollee haaraa kanas sirriitti qabaa, ijoolleen haarayninis abboonni keessan jiran kun cabbii kana keessatti gubachaatti Oromoo Oromummaa akka malee asiin gahan isinis isaan kabajanii warra gurguddaan ijoollee jajjabeessitanii saffisaan waldaa hawaasaa yoo cimsan malee rakkoo hamaan na mul'ata. Waldaan hawaasaatii fi waldaan amantii takka booshaa waa wal dorgomu osoo ta'in komplimentarii ta'uu danda'u qaba. Waa wal gargaaru waa wal tumsu malee waan miila wal buusu ta'uu qaba. Har'a lafii wal dhageetii ture. Ibn Abbas fakkaata. Guddaa hawaasa keenya tajaajiluu danda'a. Bifa adda addaatiin waldaan hawaasaa ni jira. Waldaa warra amantiis gargaaruu danda'a. Abooshaaleen adda addaatis fayyadamuu danda'a. Kanaaf yoo walii tumsitan malee yoo argoon tunuu degenereeti. Rakkoo kun immoo badiinsaa isin warraan jiru qofaaf osoo hin taane waggaa namni keenya hidhame waggaa namni keenya akka adda addaa keessa seenee niwusii wanni gaarii isin hojjettan. Good news is not really news, think of it. It's a bad thing that makes news. Headline one gari ni. Aran wasi wal genge kita badila kurure kun news ni. Rakyat ko ko do mante karu news headline. Koro wal genge ti. Kita ba ipite wal ipite gente ujung to. Uso wa rakyat ka ko ba an sa ro wal genge ka sa wal. Kun mata genge di itu. The biggest contribution Oromia expects from you is positive news. It's not big. Malang desa ini luar biasa. Malang ini bihi jireni kale. However, more than your material contribution, more than your political contribution, positive attitude, positive news. Itu Oromo takka dokter taate mereka bukan ada di mana. Itu Oromo takka engineer taate di mana. Mintalti takka gubernur Oromo toko city council Toronto jam turun muat. Sungguruat tidak gambar. Sun asasan nama gambar. Sun gidami tu mana dari nama kau. Gurban Oromo toko nama waldai dah. Maka kita nama dia ni. Karena rati sudah mereka yang boleh karena anak project dan ani sangat rendah mereka boleh karena aspek unik dari Calgary server itu juga. Calgary awas apa tu? Devne jawa, Korea juga semua bahasa suci. Jadi berarti ni Roga awak kisah terkaitan Korea mantar mau mana jawa orang di proses kerja ni. Kali si Roga di jaga jadi terkaitan. Isnin lain orang yang jadi sawahnya tu jadi boleh tu suka berapa? Wali tu suka berapa? Jarme awasa jar repsu. Jarme orang berumur kalau akal zaman ni ni tulis ni. Wagari tu muai orang hukumat ini sendiri bukan sontar ni. Ha, essential service. Hoji kapsi suara tu. Lenjikan muara tu. Legal aid आता तो बहुत दर्द होते हैं करते हैं लोग तो करवाई जा रहा हम वो नफी से वो तुम बता दगे ले लीजिए वो तुम माजी खाना था गलत कुछ था वो बहुत होता है शांत मर रहा कासे नमक के निकरा कर जबूती रहा हर केसर रहा नायरोबी रहा औरोपा रहा आसित किधरी लोग बच्ची साथ रहा जमेई कब्ज़ों का नाम मेका लुबू नुगारा अम्मा मोचा रहा संतरम बनी सनी नमक के निकरा जबूती थी Wani kun bihola mamira muncul. Tokoppa namoni biya lajaran. Maka sponsorship itu mallaka jolle biya. Baka kesi turtu ranya tani jalabadun rabbi ja. Jolle mi dama jurtu. Jolle bara kesi Libya jurtu. Sudan jurtu. Mallaka ayo bapo sani. Kasani turtu na raha. Wan kesi itu orang ni lagi. Sangga tu kalau kamu kan milisa tu rakalat, kan kacaka jiru tu rakalat, kan kiberan raguran, kan koridor jadi nanti kan. Hai rawe ilmu dia tu
dua jalan abang aram tu dalai deh ibu bille tak rupun hawa yo jadi namni sponsorship ila malah bawa satu kawal bate aku kan malah ini sponsorship ya boleh isi liga worry malah kata si muda ni deman waling kabina positif aman tinggi fotografi ada lagi yang tadi kau baca mak akai seni yang kata mak akai sen boleh nama akan expose dua kali tetapi dah kecil subaran remember jadi kalau ada yang saya tertentu makau ini Wani namun semua kita kira mungkin ada yang bisa dengar tapi itu aku mau soalnya itu sampai wajar namanya asli ini jual dapat deh maka rupa sih nata tuh malim nama bidu maka kayak ini itu maka kayak ini dan terus kira maka kayak ini jaga terus kira maka kayak ini miskin itu bila dapat maka kayak ini mau cuma ada dalam orang ada buruk aku lama worry hawani terci apojan masjid kota boleh segitu Orang sembar baik. Dia kalau coba aku malai aku macam ni lah muda kerana dua muda jual kami jalan tu. No. Orang jengar tak pun nanti. Usah cakap orang kaya ni. Abbi kerana kaya sa. Bahasa rara deh murah kaya ni. Arra mana orang te. Jolle budi fate. Jolle sarra berate cara tu koi awe. Pula diri fate kerja. So when this Acuma karu pensiler de tali atani benjur. Ogati ka orang pun jemu dade. Gara maka awasa bal futit maka balle sutit demtan. Akas mas namoni wal murki addad dati. Murrum ma fatatu ilal jaddad dati jecha. Jolle do ngurti tanille kanarra ka vegan am satabarsum barbada. Ala biyarat lagafi itu berdendra mariana. Look. Itu ummata guddaa ummata gadaati ummata bakka kan gaan munjaan bakka hedduu ga'ee agarsiisa ummata waggaa caccaban jiru kaanee agarsiifne ummata mariiti ummata sirnaati hanga mari'annetti hanga yaannetti yaada isa walitti himnee qarree wa qarree karoora baafnee tarsiimoo baafannee tarsiimoo saniin masakamnee deemnetti rakkoon nuti irraa haaluu hin dandeenye hin jiru. Hali ogote jahan turban kan muda deh isni utu af baro sandura senna laga murna और मैं बरा के साडू murna bayre और मैं बरा मका आते रुपए अंगो कबतेन तो कुर्फमा तुरे सेरत कब सातु अम्मो murna गतेती कब्सोरो मोतिर अंगो कबते wasla tumma alagam bersisisan umat kejar rawutur kab saja karena Harappi tolchee fi sirreessina. Harappi abaare kanarraa maysina. Kana deebina. Cinaa kanarra deebina. Cinaa kanarraa maysina. Kanarra dalayna. We have a plan. Plan itti deemu jirra irra dalagaa deemna rakkoo tokko hin qabu. Wanni guddaa sirraa eenyu. Primarily, I plead with you. I beg you. Focus on yourself primarily. Hawaasni as jiru. Individually, year after year, income nisa, barno nisa dabala yondin, family stability nisa dabala yondin, social cohesion, nubire luigi dirukun, ala dirukun yo dabala yondin. You will be liability to me as a leader. I want you to be my asset. Your value as an asset will increase if your cohesion increases, if your wealth increases. Individually and collectively. Kanaf, namanya sini kabu, redet diri sini kabu, wari dura ustan. Tesi sajolle dan opsan tima. You are a walking library, you know. Wari dura jirta pun you are a walking library. Kita ambil nomor ekun, amat sudah mijan dura dabarsi. Tarini ya senang dia is not even a fraction of the story you went through.
I have not paid a fraction of the sacrifice you paid for these people, not a fraction. Ambar, muga talade. Nariani asalan dufe, nariani adaman dufe, scholarship in bay, mal kaisan dufe. Anaka kaisan Milan jabutin day, aka kaisan har kaisan day, aka kaisan biarabat aka gabrat jiracha, wan ulik kabade kaboro motivatin ni. Jole nabo damo na daraniu. They are children of privilege. You are children of privilege. Jole ko beda wani be ko kabdan. Wagga afran kabso ke ro finisan in jajina. Gateetti lafee warra durat haraan laafaan dirra fiine hoggaa buritti wariyaanee girgireessine ariine sun dhiigaaf lafee abboota keenyaatiin taraaran nuun laaffanne. Gaafa manguddoon kun qabsoo eegalan wanni Oromoo jamuun durre jedhama. Oromiyaa dhiisaati, qubee dhiisaati, qeerroo dhiisaati. Dukkana diya babaasanit arrabar haafu waan tokko dhagaya jolle laaftutti as hin geenye. Privilege corrupts people. Yeroo tokko tokko amma xiqqoo wayyaa dhufe malee wanni Finfinnee keessatti argu. Even ijoollee diaasporaa dhuftu kana hoggaan argu. Amma tuma shanii ijaa keessatti waan namni keenya keessa dabree irraanfachuu waan namni keenya keessa dabree miti kaarra keessa jirullee irraanfachuutu mul'ata jechuudha. Yeroo hedduu Afrikaattis ta'e biyya hedduutti dhaloonni bilisummaa booda dhalate bilisummaa aarsaa guddaa abboota isaatiin argamte jijjiirama aarsaa guddaa abbootaa fi hayyoota isaatiin argamte san kunuunsee gabbisee guddisee gara biyya misoomaa fi dimokiraatawaa ceesisuu mannaa if jajuudhaan if tuuluudhaan injifannoo xiqqoo argamte saniin machaa'uudhaan hasaaraa godhe. TPLF jaarmaa cimaa ture isinitti hima. They were a worthy adversary. They were a worthy adversary. Amma kudha torba itti cichanii tarsiimoo cimaadha. Probably one of the strongest and best organization in Africa. Aangoo qabatan. Hanga malla jiruttis xiqqeenyaan adversarii isaan jiru hundarraa alanii ziq godhanii biyya bulchan. Booda aangoon ni macheessiti. Aarsaa kaleessaa cunqurfama kaleessaa san irraanfatanii machaayan. Ilee daddabiisan irraanfatanii waan dargiin isaan godhaa ture san irraanfatanii daandii Finfinnee irra quufanii machaayanii ummata kaanii qoosuu seenan.